السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إسلاما كريستانا أورمو غلطوما حسين كدير لوكو كقران ببرة تباد كقران دويدرة تباد كمرت كيسان أغرتني قلبين اسم كبتي حاجة ساعاتي أما كانت تقويا لما كيست بري كما إبا تربافي كرا بري كما تربا قلتني في تنينجر تنبو أكاوتي إسارت أبو حاجاتي سنبوتو ربي اسمي هابات والله هري فتني قلبي تسين كب مرتي كيسان كبها إيه جرتن كأوروبا جرتن كبي عربا جرتن كمصر جرتن كأمريكا جرتن شير والجلا قوتني أكا أبوليس كيساني على أبوليس كي نكون اسم رفتشيسه بير آبتنا بو والله بير آبت ربي اسم بير آبتو يا دا مراد كيسان ربي اسمي هاجل دلدان أكناتني ربي برت تجارة تور أبيك نما توكو أسو اتيادني قد بانيك أرقى رجلني بري هاجنا أرقتن كان ربي من قد باسه أصو نمني توكو أكنا قرأ اسمين هنجئين نمني كوني نمركتا نما همان قبل هي سجدون قلبي تيسن كيست اسنيت الأقامي جنان ويا لما كيست بري كما إبا تربابي كما كرة تربا أرقلت تليف بارك الله فيكم ربي بركاء اسنيها قول حاجات يسر ربي اسنيها فيك مالي بيتو نبي محمد صلوات ربي وسلامه عليه من كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته جدا نما هاجا أبوليس إساء كيسات تهيتني جد نما ركني أبوليس إساء ياتيسيتني جد أبوليس أفيس ركنا كيسا باسو تتافي قد إيوان دندهم برا آبته هاجا إساء موت ربي تباسا جدني شوفا كيسا كإسلاما ككريستانا كإيرا كدوبرتي وان إسياد دن هاجات إسا ربي إسني هاباسو أبوليس كينا قم تشيفتن هنفون اتفون جارتين أبو جارتي اتبونا إن شاء الله منن أبو من اتئجار في ربيتين بقى برا آبتني وان كان وان إنتهم نما شيكوتا تجرتون هيوتا موتو قد إساسا كيست أرقمتم مرئني وان إسا فكاتو قونا إن شاء الله في ربيتين إسن قلتهم ربي إسن هاقلتهم فتو أمس قرقارس إساكنا اتفوفاتين برا آبتنا مليون قلشا إسن جدا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لا مبيتو مجافا مبيتو أفولا ساجرتا سوفي كيتي سوباجرتو أغابا جرتا مال سوبا كيواني مجافا مبيتو مالين سيدي بس إسا يدس بيتي كونا وبسمي وان تهيتو إرام نسوب دي ميتي ماموجان inni dhufaa jennaan jechaan ture waan namni jedhu jechaan ture nan dhabe waayuu arguu hin dandeenye gurri koos waa dhaga'uu hin dandeenye yoo akkas jedhan immoo ni jedhama jennaanuman jedhe mee macaafarraa dhugumoon sun deeggaramaa dhaboo macaafatuyyuu raandaa paaraa kaaraa minaami paam minaami waan jedhamu kana macaafuma jedhaa jennaan jenne moo ati qulqullumaan atillee afuuru qulqulluu waan jedhamu san dhugumaan agartee jirta moo akkuma koo shaakaltee dadhabdee jettee si gaafataa jirti yoo argeera iddoo akkasiitti argama gabaa akkasiitti argama yoo ta'e itti himi haa barattu malee ni soobdee minaamini hin barbaadu. Ayyesiin baasa rakkoo hin qabu abbaa caalaa macaafaan deeggaramtee dura gaafatti rakkoo hin qabu amma mucaan afoolaa isaa jirti isa sobaa turti taarikii ishee sana odeessaa jirti waan ta'eef amma waan sobdeen qabdu amma waan sobdeen qabdu amma isheen nama sirriitti na dhaggeeffadhu. Afuura waan jedhanii waan afuura jedhanii Yesuusii wal nama agarsiisa Waaqayyoo wal nama agarsiisa Waaqayyoo namatti dubbata waan jedhan afuuratu jira waan jedhan sana ani barbaadeen nabe iskiriptoo qabachuudhaaf ija kootiin ilaaluudhaaf gurra kootiin nagahuudhaaf harka kootiin qabachuufis homaa nan dadhabiyan awwaama achirraa kiraara gurgutamu keessa yeroo jedhamu sana keessa waan jedhamu simmeetumaan woomanni jedhu jechaan ture malee waa arguu hin dandeenyeen. Mee akkamitti argamuu danda'a siin jechaa jirti afuurri sun waan akkamiiti jechaa jirti yoo dandeesse deebisi. Bareedaadha dhaggeeffadhu hojii ergamoota boqonnaa lama lakkoofsa tokko kaaseen sii dubbisa qashtii koo afuurri kun maayini kan jedhu siin ibsaatii ayyaataan na dhaggeeffadhu gaa. Buu afuura qulqulluu jedha. Ayyaanni guyyaa 50ffaa inni Pheenxeqoonxee jedhamee beekame yommuu ga'e hundinuu iddoo tokkotti walitti qabamanii turanii. Dingatas huursaan waaqa irraa akka bubbee bubbisutti dhaga'amee manicha isaan keessa jiranis guute arraba ibiddaan kan fakkaatan isaanitti mul'atani gargar tamsa'anis wanti akka arraba ibiddaa kun tokko tokko isaanii irra hin ta'ani yommus hundumti isaanii afuura qulqulluudhaan guutamanii
akka afurri dubbachuu isaaniif kennetti afaan garaagaraa dubbachuu jalqabani. Yihuudoonni Waaqayyoon sodaatan Yerusaalem kan jiraatan saba lafa irraa hundumaa keessaa kan dhufan turani. Jarreen kun hundinuu huursaa kana yommuu dhaga'anii iddoon kun ta'etti dacha'anii warri hafuura qulqulluudhaan guutaman kun afaan tokkoon isaaniitiin akka dubbatan dhageenyaan waan kun wallaalan. Koika. Tikolaki, sitti siine biara kon qabu. Tikko gaafadha. Kan muciyyoon hayyiin si gaafataa jirtu. Kan yeroo ammaati kan warra durii mul'ate sana akka abiddaa namatti mul'atu isaa arguu hin dandeenye ishee nama. Isa kaarra bedda'uu. Isa sana seelaa geeffadhu qoyi. Abbaa caalii isheen dubbattu qoyyaashin. Yani yun dubbadha isaan kana nun dubbadha inni bara afaani namni tokko qooqa gaafa jedhamu afaan arabiffaa afaan ingiliffaa afaan qooqa gargariiti kun qooqa rabbiin jechuun namni gaafa bartoota kana laanguweejii gargarii kenneef jedhama malee raabaa looboo deemee jedhaa jedhee wannummaan barreeffamee jira. Ayyee baasii naa kenni iddoo akkas jedhu baasii naa kenni qashti. Inni dubbataa jirtu inni Yesuusitti inni kuni hafuura rabbiitti kenne gaafadhamu qoonqa biyya lafaati inni qooqa biyya lafaa. Baasii naa kenni hin jedhee warreen haasa'iniiti ragaadhaan haasa'i baasii naa kenni iddoosa. Anamma si gaafadhe hin deebisne. Dhabbee si gaafachaa jirti ati eessaa fuutanii eessa jiraati? Ayyee kunoo itti nima dhaggeeffadhu abbaa caalii gidduun galiin. Wambarii lafaan dhaabaa jedhu barreeffamee jira. Wambarii lafaan dhaabaa utaalaatii rabaa ka jedhu hin jiraan siin jedhan. Eeyyee hin jiraan dhaggeeffadhu qashtii koo hin jiraati laa hojii ergamootaa boqonnaa 2 lakkoofsa 18. Hojii ergamootaa boqonnaa 2 irra ka jiru hojii ergamootaa irra ka jiru. Lakkoofsa 18 siin dubbisaa na obsika. Laanu sitti madumessichi isaan jala. Maalati siin dubbisaa maalati munneen daaqqoo nyaattee ati maal taate? Kono isa kana barrakkoon keessa Gayyona siin dubbisaa obsika qashtii. Yoo hin beekne ani kasi gaafadhumaan deebisneeti isummaan rabbaa bobboo jedhee lafitti nama dadha'u kan dhiiraaf dubartii wal keessa namee walangaggee lafaan wal dha'u sun maali siin jedheemi kana maa deebisuu dadhabde. Ayyee bakka ishee kana na gaafatte bakka siin deebisa usii mana dhaggeeffadhu laa kunoo lakkoofsa 18 irraa. Eeyyee jedha lakkoofsa 18 irraa maal jedha eeyyee guyyoota sanatti hojjettoota koo warra dhiiraa warra dubartiidhaaf hafuura koo nan kenna raajiis hin dubbatu wanta dinqisiisaa ol waaqarraa milikkita gad lafa irraa dhiigaaf ibidda aara lafa gurraachessus nan argisiisa guyyaan gooftaa inni guddaanii fi dinqisiisaan utuu hin dhufin aduun dukkanatti jiinis dhiigatti engaddaramti maqaa gooftaa kan waammatu hundinuu immoo een oola jedhee dubbatee jedha. Iddoo kanatti maal jedha bara dhumaatti foon qabeessa hundumaaf hafuura koo nan dhangalaasa afaan haaraa hin dubbatu raajii hin dubbatu mul'ata hin arguu jedha qashtii koo macaafa qulqulluu hin beektu yoo ta'e dhiisi yoo nama ta'e dhiisi kanaachi immoo sobeera jettee dhugaa ba'uun keeyyuu waa tokko bara. Gabaabsiti qo'ishiga amma achirratti gabaabsiti afaan haaraa hin dubbatu jedhe afaan haaraa gaafa jedhamu kuni namni atish afaan haaraa argite animmoo afaan haaraa otoo argin afaan haaraa argite raabaa laabaa doonee meemee jettee nama lafaan dhoofte jechuudha. Maa jechuudha akka jechuun raabaa jechuun maa jechuudha? Aniyyuu kana giraa nagabba heebar hin jiru namummaan otoo hin beekne achi deebitee otoo gaafatteeyyuu Rala booda namni Yesus dhufe Yesus wajji wal argite Waaqayyo wajji wal argite afurri abbaa sirra dhufe afurri waaqa sirra galeedha wallahi billahi hin kijiban hin jiru innummaan ina manne kaati yoo amante malee nagartu yoo amante malee ko si nagartu akkamitti namanne ma waggaa 26 mulu hin faarsa amantaa beente keessa ture hin jiru ina manne kaati Yesusitti namanne mati Yesusitti namanne mamiidhaan deemta kabara durii kan ilaa fakkaattee sababa jiraattuuf Kiristoositti namanne fakkaattee sababa jiraattuuf hin namanne fakkaattee jiraachaa jirta arras fakkaattee jiraata harta waan ta'eef hin namanne obsisi dhaggeeffataa jira deebinaa kennitaa obsisi gaafadha waan sii kenne kana caalaa maaliin sii kenna ati fakkeessitee jiraachaa jirta kanaaf amanuu hin dandeenye asittis namantu ati sitti nima bor deebitu akkati bor deebitu beekaa bor akkati deebitu beekaa asittis namantu ati hin jedheem Otoo amma dacheen kun lafti kun walitti garagarte naan amantaa beektitti deemu inshallah rabbiin tokko wajjinan du'a malee. Dhugaa sitti ma yoo ati turte yoo ati waggaa fixxee jechuudha yoo ati waggaa fixxee ani sobduudha ammi kun as taa'u. Inshallah ati otoo waggaan guutiin gara amantaa immoo ina mana wallahi yoomiyyuu sitti nima dhaggeeffadhu yoomiyyuu dhaabbannaan qabdu ati odduma hundaa deemtee achi sobduudha asiin sobduudha asiin sobduudha achitti nan sobeechaa ma deemta. Ani waan siga
isheen akka keetii Yesuusiin miniitii ofuma ishee agartu ofuma kee agarree ati ofii kee ofuma kee maal akka taate hin beektu ati waa'ee Yesuus miti waa'ee hafuura qulqulluu miti. Kana wajjin iyyuu hin danda'u. Ofii kee of amanuu hin dandeessu ati ofii kee of amanuu hin dandeessu. Ofuma kee nama ta'uu kee ofitti namantu ati. Nama ta'uu kee ofitti namantu ati. Nama ilma namaa sinummaan nama ilma namaa waaqa gootan ilma namaa ta'uu kee ofitti amanaa hin jirtu ati siin jedhaa jira. Firfaarii arabaa funaani iyyi asirraa kottuuti jara kana argattee ustaazota yaa biti wajjin iyyi. Rabbi siif haa dhiisu. Sitti faradama simsi haa dhiisu. Ani si arrabsuu hin danda'u Rabbi siif haa dhiisu. Ati na arrabsteef sin arrabsu maali warri gantuu Iyesuus numaan jettan duuka buutu Iyesuus ta'e malee ani gantuu Iyesuus hin taane. Isin warri afaan keessan bal'aa akka barbaaddetti nama arrabsuu dandeessu. Isiniif garuu guyyaan furdii tokko lafa isiniif tahee jira. Ilma namaa na gabbaraa hin jenne warra gabbartan tokko isinumaaf guyyaan furdii hin jira. Iddoo dukkana kana keessaa baatanii rabbiin tokko kana too ija keessan banattanii walii argitanii isinitti tola. Ani gaaffii isin gaafadhe. Isa dhugaa isuma namaaf hundumaaf deebii ta'u jechuudha. Afurri qulqulluu wanti jedhamu kun hin jiru. Afura qulqulluu qabaatte malee abbaa wajjin wal argitu jedhanii ana afura qulqulluu kana wajjin wal argee hin beeku jedhaniif jedha malee namni argeef godha malee hin argine. Isa kana sin gaafadhe garuu sin deebistanii dhuftanii gantuu Yesuusii boru deebita inshallah keeraan waan amantii kana keessa beetti ka deebi'u miti garagalee ilaalu maatii achi keessa jiran garuu gara kanatti waamuuf yoomillee irraa waan arge kana hin qaanfadhu jechuudha. Hin hima waan ta'e waan kijibaati amantaan beentee kun sijjamman wangeelarra kaartaa Israa'eltu jira wangeelarra lakkoofsa bilbilaatu jira ishi quraana rabbiiti akkuma jenne kana wangeelli rabbi biraa gadi bu'ee ga jenne kaartaan bilaan Israa'el maal godhaachirra. Kaartaa bilaan Israa'el maal godhaachirra? Ishi Yesuustu gadi nu buusa jecha Yesuus barreeffama Yesuus wangeelli dhugaadha wangeelli karaadha kootta wangeelli si waama warri jettan Israa'el kaartaan isaa maal godha wangeelarra? Lakkoofsi bilbila Israa'el irra jira. Kaartaa bilaanii qaba bakka hundaa'ee qaba eessa akka dhufee qaba maal godhaachirra? Hin beektani kan nama arrabsutti nambar waanidha nama arrabsuurra baratuutu caala. Rabbi karaa isaa isiniif haa banu ija isaa isiniif haa banu argaa laala gaafa namni gaaffii tokko isin gaafate hin aartani akka kunoo ingidi nama cabbii keessa dhaabbate hin cabbooftani waan deebistan waan wallaalleef nama arrabsu birriif dhufte karaa dhufte dhugaa isiniin jedhanii ilma islaamaa wadamoo intala islaamaa wajjin haasahee reaalata akkasii kenna birrii takkanarraa nyaatta kottu karaa si fidatte namna barsiistu hin jirtu wadamoo namna barsiisu hin jiru ofii kiyyaan laalee. Abbaan kan ko paasteridha gaafa dhiyaa paaster kun maali jedhee naa deebisuu dadhabe saganni waaree boodaaf duraa maal abbaa koo jedhee gaafadhe nan akka warri islaamotaa sagadan sun kaanaan jedhe hayyaan maal islaama taaniin sagannuu reedhe ishii abbaa kiyya biddeen isaatii waaree booda nyaatanii dhadhaan maaliif soommamee jedheen egaa garaan ofii guute egaa namni biddeen nyaatanii dhadhaan malees cubbuu qaba silaa garaan keenya iyyuu guuta biddeenuun nyaanna aannanlees cubbuu argate. Yoo biddeen nyaatanii kaanii aannan sooma. Foon nyaatanii manno shiroo nyaatanii kaanii foon sooma. Maa kijibdan eessa jira kun? Aannan irraa sooma malee garaa ofii guuttatanii foon ofii gabbisanii soomni hin jiru hin kijibina. Soomnaan dhugumaan haqumaan garaa kan kee rabbi kan kee dhiisiti guyyaa sana akkana jedhayyuudha bar wangeelarra hin jirayyuu bar guyyaa soomtu sana jedha guyyaa soomtu sana. Sooma soomte sana waan guyyaa sana soomte irraa lagatte sun miskiinaaf kennedha. Isin dhadhaa nyaattanii kaatanii shiroo nyaattanii kaatanii dhadhaa soomtani. Akaakiltii nyaattanii kaatanii foon soomtani. Maa kijibdan? Namni gaafa isa kana si gaafate birriif dhufte ollaaniif dhufte maa ollaanii mana nama ijaaraa? Umay foolan kun mana naaf ta'a naaf hin ta'u naaf foolayyuu nan godhinaa dhugaa rabbii ijoollee islaamas taatanii kiristaanaa ani fooloo keessan hin barbaadu. Ani fooloo mana ijaarrachuun naqo ani fooloon Ameerikaa seenuu hin barbaadu. Garuu haqa rabbii dhugaa rabbii haqa ishii haqa taate kana isin himee warra du'e anaaf mishaa baqa. Kana barbaadan. Waan kijibaa baattanii hin deemina amantaa kijibaa baattanii hin deemina fooloo barbaadachuu sadaqaa barbaadachuu inshaallah fayyaa qaba nama deleegatee hawaasaaf ta'uu danda'u nama deleegatee jireenya koof ta'uu danda'u. Fayyaa qaba waan ta'eef namni tokko namni birrii tokko miti kaardii tokko naaf kennu jiru garuu immoo inkijibinaa jedhame kana bakka islaamummaan kun ganamayyuu jechuudha. Ishi immoo eega namni dhalatee kahee cuubani ishi mee islaamonni dhalatanii kaanii hin cuubanii hin jiru kaa
hin cuubaman ganama gaafa dhalatan sana amantaa sirrii amantaa dhugaa amantaa rabbiin beekee gara haadha keessanitti huume isuma sanaan jiraatanii sagada baranii salaata baranii kan keenya immoo gaafa dhalatee kahee guddatee jedhee gara rabbitti bishaaniin gacuubani dhalatee kahee guddatee guyyaa 40 guyyaa meeqa guutee gara kanatti gacuubanii jechuudha.